Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtan, hordoftoota fi kabajamtoota Paawuli Buleen 24 jalatti argamtan? Baga nagaan jiraattanii guyyaa har'aa lubbeessan isiniin jecha. Har'a immoo barumsa keenya kan addaan mul'atu walitti deebinee jirra, nuuf kolchaa isiniin jenna. Barumsi keenya immoo marsaa sadaffaa akkaataa loogoo piroofaayiliitti hojjennu kan waliin ilaalu taha. Haga barumsa kiyyaatti na faana turaan isiniin jedha. Walaloo garaagaraatii fi akkasuma barumsa hundaa ni argattu, na faana turaan isiniin jedha. Let's go! Egaan kabajamtootaa fi jaalatamtoota kiyya, akka gara barumsa keenyaa seenanii PixelLab keenya deemnaa jechuudha. PixelLab immoo waanuma hundaafuu kan barumsa hunda keessatti gahee olaanaa kan qabu PixelLabidha. Asinuma PixelLab keenya keessa deemnaa. Erga PixelLab keenya keessa deemnee lafa tokko bilbilee ofirraa goone, gara piroofaayilii keenyatti seenaa jechuudha. Erga haala kanaan iddoo piroofaayilii keenyaatti seennee, haala kanaan nuu fida. Kalarii appilikeeshinii irratti hojjechuu barbaanne san ni filanna as keessaa. Fakkeenyaaf, kalaroowwan kana keessaa tokkumaa filannu. Mee har'aaf diimaa kana haa filu. Akka jennee irra irra asirratti godhan. Haala seenee. Kun immoo fidannee dhufnaa. Haala kanaan erga fidannee, xiqqoo xixiqqeeffannaa. Xixiqqeeffannee, erga haala kanaan hojjetannee booda, akkasuma koopiin goonee xiqqooma kan jala geessanna jechuudha qabna. Erga haala kanaan dhiyaate, iddoo kursii teessumaa tan jala sagalee isaadha. Irra geessine irratti seegee taa'uu qaba. Xiqqoo xiqqoon itti daddabala amma inni sirriitti diriiree irra nuu gad taa'u jechuudha. Inni immoo saayiziin isaa argatees xiqqoo as harka irra geessina. Akka inni sirriitti nu qabatu irratti jechuudha. Irraa qal'aata. Akka erga haala kanaan irra nuuf qubatee booddee, isuma kanarraa immoo ammallee kooppii goona. Ammoo achi xiqqeeffanna xiqqoo siidha. As gara wantoota kanaan waan ta'eef jechuudha. Okay. Haala kanaan xiqqeeffannee as fidanna. Kooppii irraa godhannee as fidanna. Asirraa eegganna kana walakkaa isaa xiqqeessinna. Asitti immoo achi gochuudhaan keessas ta'ee isa kana immoo save godhuudhaan jechuudha. Akkasatti gara fuulduraatti. Egaan kabajamtoota kun akkasuma fuula Amma sana kanaan jechuudha. Imeeliin immoo adii jedhu kun garjaraa kanatti na argama. Sagal tuqaasna. Amma 48 jechuudha. Imeeliin maqaa kootii deebi'eera jechuudha. Kanaafuu haala kanaan imeelii keenya ta'uu qabna. Kanaafuu barumsi irraa kana fakkaata. Haga barumsa biraa walitti deebinutti nagaan nuuf tura. Chaanaalii keenya subscribe godhaa, like, share godhaa. Turtii gaarii isiniin jenna. Barumsa biraatti nama walitti deebinutti yaa amaanillah. 49 irraa kan jechuudha. Kanaas kanaaf xiqqoo isaa xiqqeessifannaa. Okay. Asii xiqqeessifannaa. Haala kanaan egaa fixannee booda, xiqqoo isaa nama walakkaa kanatti as fidna. Egaa walakkaa kanatti as fidannee, piroofaayiliin keenya xumuramee jiru jechuudha. Kana lamaan yoo barbaadne immoo isaadha oolni jechuudha. Yommuu kana bira guddatee hawwataa ta'e kana fakkaata. Gara jechuudha. Kanaaf kana Kanaan jechuudha. Piroofaayilii keenya kan ajaa'ibaa hojjetan jirru. Kana fakkaatanii. Okay, piroofaayiliin keenya kan har'aa kun haala kana fakkaata. Inshaallah piroofaayilota immoo hedduu kan hojjechuu danda'a fuuldura. Har'aafuma barumsa keenya kanarraa, barumsa gabaabaa keenya kanarraa kana fakkaata. Sabaabni YouTube chaanaala keenya immoo subscribe, like, share godhanii hin jedhu, ammoo subscribe fi like, share gochuudhaan nuti galma lama isin jenna xaala barumsa foor walaloo akkasuma barumsa garaagaraa irraa argattu. Subscribe fi hiriyoota keessan gochuudhaan jajjabeessaa isin jenna. Maatii keenya nuttaa barumsa irraa kanatti dhaabbata. Yaa Allah.